Hello, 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 hello. Dadaa kee immoo dibattu, dadaa kee immoo yaanne. Dadaa kee immoo dibattu, dadaa kee immoo yaanne. Nagaa gaafadhu. Jammareera sulaatiin nagaan gaafanne malee. Hello, obboleewwan koo nageenyi Waaqayyo isin haa baay'atu akkam jirtu fayyaa nagaa keessanii jira ani galata Waaqayyo. Ani baazaawee obboleewwan jechuun jaalladhaa malee dhaggeeffattoota tamalkaa jechaa minaamintu isaan beekuun. Baga jiraatanii jirra obboleewwan keessanii galata Waaqayyo. Har'a immoo maaliif sikisti dhadhaan dibattu jechaa turtanii samoona kana diidaanaa dhufuuf jira abshir suuta jedha isiniin jechaan bahee kun Waaqayyoof haa galatu obboleettiin kiyya dhadhaan adibuudhaafi dhuftee jirti isheenillee nagaa gaafadhaan. Ashama akkam jirtu nagaa keessanii nagumaa isin maatiiwwan soorsaa yuutuubii akkas jechuun naan dhufu gosh yeroo baay'ee narkaa badawaatii soorsaa yuutuubii jechuun naan dhufu. Anke Obboleewwan yoo hin jedhe naaf ija ta'e. maatii ati immoo maatii qabda malee. Naaf mijatu asichuma ta'e. Soorsaa yuutuubii akkam jirtu nagaa keessanii haalli jiruuf jireenya akkamii naguma keessan miti unis nagaa keenya jirraa akkamii ayyaanatti dhiyaachaa jirtu miti. Ayyaanni akkamii itti qoqophaa qamisii fa'aa jajadhaa. In kaffallaa fi sinii kaffallaa. Daabboo fa'aa tolchadhaa. Sirriitti ayyaaneffadhaa siniin jedha akkuma beekamu ijoolleen Dubaay sirriitti. Barbaree fa'aa baazawee barbaree Itoophiyaa fa'aa bitadhaa hindaaqoon achiin jira hundoolle waan ta'eef hindaaqoo sun kan isaaniin hojjetattan. Eessatu mi'eessatu argite. Barbaree yoo bitatan. Bitadhaa barbaree. Kanaafuu kunoo amma dhufnee jirraa. Ijoo wiigii dhamu maanni. Wiigii dha'ee. Qoolti nan laala. Ilaala. Ittodda. Wiigii kana immoo wiigii dhattaa mucayyeen tokko kan duroo maalaan jette beektaa? Kana immoo mataa daldala irratti itti fiddee fakkaa baddii rifeensattee naan jedhu. Orjinaalmadha. Mee jiraan naan jiru meeqa warri hin jiraan jirachuu barbaadda mee naan jiru meeqa warra qaxarii akka warra keenya duriif hin jiraa turre. Maaliif mataan kee bareedaadhaan dheerataa jennee irra jira. Haara siyaa balleessu waan waa kana jetta. Ankoo as jirti iddoo kana. Ankoo yappiidha iyyuu mata bowwootu narraa fixe malee. Mataa yeroo na dhukkubu dhugaa dubbachuun buqqaa baay'ee gaafa nagaa argadde mataan na dhukkubne immoo maan ta'u naaf fidu. Kunoo amma dhandheetu ejersa. Ejersa finnee sinitti urgeessuuf anatu fida. Dhugaa ishi jabanaa sanarraa lafa godhadda qodaa sanarraa. Ejersa finnee cis sinitti gochuudhaaf sababiin isaa adda addaa dibanna waan ta'eef akka isin intinin jennee sinitti haa urgaa'u jenneeti. Ciibsadha jechuudha rakkoo. Eeyyoo. Isi gubee. Asii xaddu saddoo istoofii dhaamsaddu nutti haa urgaa'u wadeetuma dhadhaannaan dibannu akka waaw maashaallah kootu taa'e. Atallee laa urgeeffadhu dhugaa dubbachuuf waan ta'eef beeku ejersi kun baay'ee natti tola. Maaliif beektaa yeroo dhadhaa dibattu yeroo waan bunaa fa'aa gurgurattu foolii sun bada. Har'a rakkoon qabu har'a. Kunootti intala urgeessaa jirraa. Waan sana ammoo uladhu laata. Urgeessaa jirraa. Amma kaateetu kunoo dhadhaa dibachuu fi asumaan immoo haadha ishii eebbisaayii maqaan haati keenya aaddeen jedhamu. Maqaan haadha koo aaddee. Maqaa sooretti kana kan namaa baasu miti ree. Durii kaan maqaan haadha kiyya warra haadha isaati kan maqaa namaa baasu. Obboleettii dhuma kiyyatu naaf fidee fi Waaqayyoon ishee eebbisu. Masaa haadha eeggadde. Haati ishee ergitee fi haati ishee ergitee fi obboleettii. Baazawee manni keenyaa fi manni isaanii walitti dhiyoodha. Badee deemsisu miti makiinaa tokkotti malee keenyaa fi manni isaanii walitti dhiyoodha. Haati bitteetti raafteetti na argite. Galatoomii jedhaanii. Haadha ishee eebbisaa fi haadha ishee beektu. Beeku malee beeku reen beeku malee si jaallanna umurii dheeradhu jedhuuni baay'ee. Ishee eebbisaa fi haatoo fi iyyoommatti nama namarra jiraattuun siniin jedha. Kanaaf eebbisaa fi. Naa eebbisa maal jedhu kanaaf dhadhaan dibannee amma maal goona ree taasisuma bishaan kee naqan. Dhugaa maal akkatti kun kanatti naqa. Iffillee gayyaa ombeetta ciiticha. Maannoon ta'a. Kunoo dhadhaa laalaa dhadhaa maazukkaan na ergite Waaqayyo ishee haa eebbisu iddoo kana baafteetti shiraa guutuu karaa hin beekamne. Sin jaalladha dhadhaa kottaa dibadhaa dhadhaa mataati rifeensumaaf na dhufee. Na deebiga habiibti kaameraa immoo walitti qabachuun qaba malee kana barbachuudhaaf uffee nan qabbanaa. Warri kajeelanii jiru bar waan dhadhaa kana. Maaggalanii dibatu waan ta'anii. Ammasumatti si sardaa itti sirriitti hin baay'isamu akkamitti. Gar malee tun taane bakka akkana nyaama godhiiti.
namni jedha waan ta'eef. Ani dibadhee sin beeku. Erga galtee hin dibanne? Soomiidha ka. Daa kanaafi. Harkaan qabachuun hin danda'amaa zoomaa. Maal rakkina qaba maal? Dhugaadha. Dhugaa. Waaw akka ittiin jaalladhu dhadhaa. Dhadhaa biyya kanaan jibba malee. Oni fi ishee fi fayyoon oni biyya tokko. Dhuguma fayyoodhaan biyya tokko taa'anii nama garrama. Mammaa ishiyyoo jechuudha mammaa fayyoo. Argeettee miti nama gara kanatti. Qanii lamaan argee bitas kanatti. Qanii tokko akkuma viidiyoo irratti haqeen dubbise. Isaan sin beekani ati waan fayyoo biratti beektu. Silkii baadhee jiratee footoo wajjin kaana ture. Wayyoo amlaakee footoo kaatee fayyoodha. Lakkoofsa fayyoo nan qaba baazawee silkii namarraan kaaftu malee. Anoo haqee kan baqaa dubbisee. Gaafa sana guyyaa 19 garbeedira haqee dubbisee qanii lammataas argeen. Bitas kana tokkotti kadhan amma fayyoo faana isaanis beeku haadha fayyoo. Hin beeku hin beeku malee. Onis ishee kunis sadan keenya. Nu sadanillee iddoo tokko taa'anii isin gojumaasiifna uffee waaqayyoomti shaa eebbisu lannoo eebbifamaa. Warri fiddanis warri ergitanis eebbifamaa jiraadha. Waaqayyo isaanii itti guutu. Itti guutaa waaqayyoodha. Haadha keessa immoo umurii haa dheeratu. Umurii isaanii haa dheeratu. Warri fiddes umurii isaanii haa dheeratu. Anu beekeen giifti. Har'a qal'anii na dibaarta. Dhugaa waaqayyo. Ana kannatti qabbanoo waa'ee jiraayyuu qal'anii na dibaan jirtu. Erga qodaa isaa dibdee haate rifeensa isaa booda dibda. Kanaaf. Waaw. Tabaaraku. Qodaa isaa keessa. Dibdee tannoo rifeensi koo haphii waan ta'eef hin seena nama hin rakkisu. Nama rakkisu. Otoo aduun ba'aa jiraate immoo xixiqqoo ishin ture. Maazirii yeroo na bira dhufte tokko. Isa duraannaa mana keenya ijaarsifnu. Fiddee dhufteeti ammoo dibannee ammoo aduu keetee jetti soorsa afaan. Kaza birraa dhiqnee aarte. Maal hin ta'u malee. Kumsaatini. Galgala dibattee hidhattee bulteetu. Ganama innaa kaatu dhaqeetu bakka fuulli kee guutadha. Akkas inni giri intiniidha. Intini wayii walawalaarti gaaf sana biifee qodaa. Aarteera jettee amma shii manaa walawalaartutti nu dibannee aduu keetee hin gabbaanee aduu jira abboo namtiire. Kaza aartee erga akkana balleessitee maal ijaan fide naan jette. Intiraawwan irra bulee maalin godhadee jechuun gaa intiraachuun illee waaqayyo naaf hadhiisu. Ta'us dhadhaan jaaladha ta'us immoo sirra bubbulee foolii qaba mitiire. Eeywa sa'aatii lama bija furdursiisanii kadhee gaaf sana. Barakat. Barakat immoo wal lolaa jiru isaanii asiintiin wajjin magaalaa jafaan. Kana inni si amma fuudha ga'eera. Har'a amma maal naa fuudha dhabee. Alaa malee akka fuudhe ijoo itti qophaa'e barakati. Barakatiin baaftee biyyaate immoo maqaa isaa barakat. Ilmi ishii ga'eera. Achi waqaan fuudha ga'eera itti qophaa'e namni achi heerumuu barbaadan. Fuudhu inni gana dooktora ta'a. Eeyyaman fuudhu. Dooktora ta'ee baratee akka dooktora naaf yaalin beektaa miti akka mamma isaan qabaa qabu san. Akka dooktora naaf yaalitti aannan qabaa akka bee. Ani immoo baazawween naan ala jiru sana fayyoon jaalalaa fi dooktorri naaf yaada. Obboleewwan hin se'e dhugaa dubbachuudhaaf. Obboleewwan hin se'aa ture. Dhugaa waaqayyoo. Erga na dhufee na dabaafadde malee. Obboleewwan hin se'aa. Obboleewwan ijoolleen kun maaliif walitti hin deeman hin baay'atu natti. Maalum beekan ittuma xaqaxaqaa hin jiru. Itti xaqaxaqaarta garuu iddoo sana jechuudha hin qate malee. Attuma tartaadhaan gadi hin buusaa hin jira. Hin toshite eebbifame. Kanachi malee nu beekin dibu. Waaqayyo isaa eebbisu dhugaa waaqayyo. Muli zayitii dibaan achitti giifti ko zayitii maruuziin dibadhan. Zayitii antinii fayyeen dibadhan immoo muuzii illee maangoo illee daakeen hin dibadha isa facca'ee. Beektaa bakka dhadhaa si qabbaneessa rifeensaafis gaariidha. Si qabbaneessas waaw. Haati kiyya dhiyoo kan akkanatti na dibdee waaqayyo ishee eebbisu dhadhaa sanas dhadhaa sana irreen isheen jirtu namatu naaf fide yaanu viidiyoo sana waraabeera. Gooftaan macaatte isaanii aadaa balu nama sulultaan naaf fide. Atama isheen si barsiiftee haati kee atiin innaa horiin goonoo maal goota. Waaqayyo qopheessa amta akka dhabeen beeku dhugaa waaqa maqaa waaqayyo alfaatu yaaduma nuu qadda malee naamni kana malee arabasuma dhugaa waaqa gooftaan alfaatu. Eeyyee dhugaa rabbi nyaachisa kaasan dura. Eeywa sirmaa xiqqoo ishee qubaan fuudhiti iddoo mataan dhukkubaa walisan hin beektaa miti. Bakka kun maali ishiin na harkifamti sammuuna kana beektaa qaqallisee dhaadheen ture ofirratti. Eeyyaachi na dhukkubdee turte. Eeyyuu akkana qabban oofte iddoon sun. Akkana taati kiyyaan na dibdee kana dura dhugaa waaqayyo. Dhadhaa gooddanyaa hootoo maamma ishiitiin dhaqi bireetteen na ergisiifte yeroo sana. Isaan immoo waan ayyaana ta'eef malee dhufu ture. Naqayyoo ayyaana ta'e. Lakkii maarree indee. Waaqayyo gooftaa macaas na eebbisu. Wada dhufnaa dhanka. Ara rakkoo maaltu jira mashaallaa noo hee tabaaraku.
Haphiidha malee rifeensa qocaa qaba garuu haphiidha. Manga. Enggak nagaa yaa wati namoota keenya tokko kan ammoo rifeensa nama amteen talle tayyoo itti nama qabbade kaa itti nama qabbade otoo hin taane akkamitti kan qabadhu agarsiisuufan dhiyoo kana talbaa hojjedhee talbaa dibadhee dhuguma immoo talbaa sanarra baay'ee nama bareechee xiqimii qaba talbaan baay'ee dhuguusaa nyaachuusaa bicha osoo hin taane fuula keenyaaf illee fayyada baay'ee. Kana bakka sorsaa utubii sabiskiraabii laayikii godha sheerii godhaaf jajjabeessaa. Enggak daqiiqaa sinitti baay'ifnu daqiiqaa hojiidhaan sin biizii waan tasaniif enggak nagaan bulaa sin jaalladha viidiyoo kan biraan walitti deebinaa qabiibtii keessan kanas jajjabeessa caafisaatti itti diiban mallee caafisaa garda addaadha miti kanaan gaafa caafisaa tichaatti dibiite kaza qabattoon naa qabsiiftee harka kee gatta waa caafisaatti achi qal'aanii dhukkubsiisee deemataan ganamaa sun namni garmalee harkise laa isa ganamaa sin jedhame jalli isaa mootu amma bazawee mataan koo maaziriin akkana naannatti kolfite jalli kuni kan faazee angaashee gooti iddoon kun kan keetiin jedheen natti kolfite maaliif jalli ishii baay'een jaalladha lallaaftillee dheeraadhallee fuuldura isaa kana na dabbara. Kanaafuu sin jaalladha viidiyoon biraan ammoo walitti deemnutti. Nagaan turaa. Ciao.